Shamarran biyya Arabaa waan kana hin gaafatin. Madaatiin maa fuula keetti bahee, atoon dulloomtee, uffatan jijjiirrattu, safety keen eeggattu, shaarbiin rifeensa kee irraan bu'u, wantoota kana fakkaatan hin gaafatin. Hin huqqattee, hin furdattee hin gaafatin. Sababiin isaas maali beektaa? Namni kamiyyuu akka hiriyaa isaa ta'uu ni hawwa. Yookiin immoo fataa jechuu ni hawwa. Yookiin immoo safety isaa eeggachuu ni hawwa. Garuu wantichi yoo itti ulfaatee gadi qabe, hunda isaa dhiisee garboomee jiraata. Kanaaf namoonni wanta kana nu gaafatanii nu biratti diina keenyadha. Maaliif beektaa? Uffata keenya jijjiirrannee kan qabnu miiccannee fataa jennee akka hiriyaa keenyaa baanee galuu ni hawwina. Garuu carraa isaan arganne. Gola namaa keessa jira waan ta'eef. Madaatiin maa fuula keetti bahee jettee gaafa gaafattu, waan baay'ee waan yaadduufi. Waan baay'ee yeroon siin jedhu, waa'ee maatii yaaddi, waa'ee ofii ishee yaaddi, nageenya maatii ishee yaaddi, bor eessan gaha laati jettee yaaddi. Wanti manaa baateef akka isheen manaa baate ta'uufi dida, ni dhiphatti, ni dhiphanna. Si galee? Yeroo kana dubbattee nama dhageessisattu illee hin qabdu. Baay'ee yoo dubbatte maraatuu jedhamti. Yeroo baay'ee callisuu filatti. Yoo calliste fuula isheetti madaatiin baha. Asii immoo ibidda gidduu jirti. Shamarri biyya Arabaa jirtu kamiyyuu yoo hammam ta'e torbee keessatti naqa lama, naqa sadi otoo inimmaan isheen dhangalaasin, sanuu mana sirrii jirti yoo ta'e malee, baay'een keenya guyya guyyaatti inimmaan keenya akka roobaa nurra gad harca'a. Hojii xumurree kilaasii keenya seennee yeroo itti boonyu ni hawwina. Dafee hojii koo xumuree kilaasii koo seenee boo'ee boqodhuu laati jennee ni hawwina. Sababiin isaas namatti rakkina keenya boonyee himannu nama nu dhaga'uu hin qabnu waan ta'eef, ofiima keenya boonyee inimmaan keenyatti murteessineetiin wanta keessa keenya jiru baafanna. Yeroo kana inimmaan fuula ishee irra dhangala'u yeroodhaa yerootti fuula ishee kana waan xaragduudhaa fi fuulli ishee kun gurraachaa adeema. Fuulli ishee kun fokkisaa deema. Fuulli ishee kun shuntuurraa adeema. Umurii malee dullatti jedhamutti dhufti. Sinii galee? Namatti boossee himachuurra shamarri biyya Arabaa ofii ishee qofaa ishee hojii ishee fixattee yoo shintibeetii keessa seente, yoo immoo kilaasii ishee seente, birdilibsii ishee jala lixxee boossee fixachuu filatti. Sababiin isaas maali beektu? Namatti boossee yoo himatte namni ishee hubatu hin jiru. Sammuun ishee sirrii miti jedhamti waan ta'eef. Kanaafuu garaa isheetti qabatti. Sanumayyuu immoo boossee fixachuuf carraa isaa argachuu dhiisuu dandeessi. Hojii ishee fixattee uffee jettee shintibeetii seentee qollofattee boo'een fixadha jettee isheetii inimmaan ishee fidee ija ishee, inimmaan ishee dhufee ija ishee guutuu madaamiin ishee waamti. "Yaa Saaraa, yaa Maartaa, yaa eenyu?" jetti. "Na'aam" jettee inimmaan ishee isa dhufeeru ofitti deebistee baatee qajeelti. Yeroo kana fuulli ishee badaa dhufa. Tokkoffaan nama ishee hubatu hin qabdu. Lammaffaan dadhabbii isheen dadhabde, dafqa ishee namni hojiitti jijjiiruu fi baay'een hin jiru biyya keessa. Sii galee? Ofii itti fayyadamuu. Dadhabbii isheen dadhabdetti ofii sagantaa baasuu malee namni ishee hubatee waan isheen jette godhuuf hin jiru. Waan isheen jette hojiirra oolchuuf hin jiru. Inni kunis ishee guba. Biyyaa gaafa baate waggaa 2tti achaan gaha jettee baati. Achi gahuu miti, walakkaasaa gahuun hin jiru. Inni kunis ishee guba. Sababii kanaafi fuula isheetti madaatiin yaa'a. Sababii asiitii halkaniif guyyaa dhaabattuu fi qaamni ishee ni hir'ata. Sababii qaamni ishee dadhabuu fi uffata ofirraa jijjiiruullee ni dadhabdi. Rifeensa ishee sirreeffachuullee ni dadhabdi. Gaaffii kana shamara biyya Arabaa hin gaafatinaa. Waa'ee boo'ichaa haadha mucaa duutee hin gaafatinaa. Akkuma jedhamu, maal taate huqqatte, maal taate kana taate, maal taateetu madaatii baaste, maal taateetu akkas taate jettanii shamara biyya Arabaa hin gaafatinaa. Deebii isinii deebistuu hin qabdu waan ta'eef. Baay'ee yoo dubbatte maraatu waan jedhamtuuf, ciniinnatte inimmaan ishee qabattee teessi waan ta'eef, gaaffii akkasii shamara biyya Arabaa hin gaafatinaa. Guyyaan kun darbee gaaf tokko ifattan baha jettee mudhii ishee hidhattee jirti. Waan ta'eef tuttuqxanii madaa isheetti kaastanii hin boossisinaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.